Tu hamme seraje daga basni AP. Ne ta ka koro. Silki zani zani ngam silki ni samu hasana. Ni kam den jani kurare no hani. Kun godan tota harka namota ina manamne akkasinan isan sa tilera kara bala gudda qabu fi darara gudda isan ragechsun temati jirachusani era gabasich. Godan toni kun bayinan Yemen kessa bakka Ras Al Arab jedamu geffaman. Hundi isaanimmo manneen hidhaa dhoksaadhaan jiran keessatti dararaman. Bakka itti eeggatamanii gadhiifamuudhaan maatiin isaanii maallaqa guddaa akka ergus gaafatama. Maddi oduu AP lammiiwwan Itoophiyaa 20 ol dubbiseera. Hundi isaanituun yeroo achi turanitti namni roodoo arguu isaanii ragaa bahan. Yeruma AP'n isaan dubbisaa turettillee namni tokko beelan du'uusaa gabaasan madda oduu kanaa. Dargaggeessi kun guyyaa 11 harki isaa lamaan akka itti hidhamee ture agarsiifata. Booda maatiin isaa jaraaf doolaari 2,600 erga ergee fi booda gadhiifamuusaas dubbata. Shamarreen tun immoo jarri seeraan ala namoota biyyaa baasan kun akkuma bidiruurraa buuteen ishii fudhachuu dubbatti. Irra deddeebi'anis nagudeedatti turanii jetti torban lama guutu. Sanboota yineetu mana tumanii irraan dhiisanii sanboota hanga 15 fayyadamanii 15 booda ifumarraa qonqoonotti hin kennan akkanumatti sanboota dhibamnaan irraa nu qayyabsa. Karaa biraatiin hooggantoonni Yemen hidhaa seeraan alaa fi dararaa godaantota irra ga'u kana odoo beekanuu callisanii kan jedhu gabaasni. AP kun konkolaattonni fe'isaa godaantota fe'anii gara bakka waan itti hidhamanii afaan arabaatiin haash jedhaman geessan yeroo bakka sakatta'insi humnoota waraanaatiin deeggarame hunda keessa darbanis odoon dubbifamin darbanii jechuudhaan mirkaneessa. Dararaa Yemen keessatti bakka itti godaantonni eeggataman gaheerraa kaan du'aati kaan lubbuun hanaf immoo carraa hospitaala gahuu argata. Ji'a shan guutuu namoota seeraan ala godaantota biyyaa baasaniin hidhamanii turuudha fi guyyaatti nyaata yeroo tokko qofa isaa xinnoo an argachaa turre jedhan keessaa dargaggoo Abduu Yaasin tokko. Abduun nama oggaa 20 Itoophiyaadhaa oggaa ba'u namoota Saawudis geessina jedheen doolaarii 600 kaffaluu dhafan walii galee ture jedha. Yemen oggaan gahu garuu san dhiisaniit mana hidhaana geessanii. Doolaarii 600 odoon ta'in doolaarii 1,600 kaffaluu qabdaa naan jedhan jedhe. Kaffaluu dadhabuu isaatiinis dararaa guddaan isarra gahuusaa dubbataa qubni isaa dhakaachan rigamaa tures kana fakkaata. Yeruma maddi odeeffannoo AP'n gabaasa kana hojjechuuf hospitaala turetti namni tokko lubbussaa dabarteetu hammeesseraa jedha gabaasni AP. Kun godaantota harka namoota ina manamnee akka seenan isaan saaxileera karaa balaa guddaa qabuu fi dararaa guddaa isaan irra geechisuun deemati jiraachuusaanii era gabaasichi. Godaantonni kun baayyinaan Yemen keessa bakka Ras Al Arab jedhamu geeffaman. Hundi isaan immoo manneen hidhaa dhoksaadhaan jiran keessatti dararaman. Bakka itti eeggatamanii. Gadhiifamuudhaan maatiin isaanii maallaqa guddaa akka ergus gaafatama. Maddi oduu AP lammiiwwan Itoophiyaa 20 ol dubbiseera. Hundi isaanituun yeroo achi turanitti namni roodoo arguu isaanii ragaa bahan. Yeruma AP'n isaan dubbisaa turettillee namni tokko beelan du'uusaa gabaasan madda oduu kanaa eereera. Dargaggeessi kun guyyaa 11 harki isaa lamaan akka itti hidhamee ture agarsiifata. Booda maatiin isaa jaraaf doolaari 2,600 erga ergee fi booda gadhiifamuusaas dubbata. Shamarreen tun immoo jarri seeraan ala namoota biyyaa baasan kun akkuma bidiruurraa buuteen ishii fudhachuu dubbatti. Irra deddeebi'anis nagudeedatti turanii jetti torban lama guutu. Sanboota yineetu mana tumanii irraan dhiisanii sanboota hanga 15 fayyadamanii 15 booda
Ifuma ragun kono tingkan nani akal mata kaka sambo de ibamnan ranu kaya. Karabratin hoggantoon Yaman hidhaa seeraan alaa fi dararaa godaantota irra ga'u kana odoo beekanuu callisanii an jedhu gabaasni. AP kun konkolaattonni fe'iisaa godaantota fe'anii gara bakka waan itti hidhamanii afaan arabaatiin haash jedhaman geessan yeroo bakka sakatta'iinsi humnoota waraanaatiin deeggarame hunda keessa darbanis odoon dubbifamin darbanii jechuudhaan mirkaneessa. Dararaa Yaman keessatti bakka itti godaantonni gitaman gaheerraa. Kaan du'aati kaan lubbuun hanafe immoo carraa hospitaala gahuu argata. Ji'a shan guutuu namoota seeraan ala godaantota biyyaa baasaniin hidhamanii turuudhaa fi guyyaatti nyaata yeroo tokko qofa isaa xinnoo an argachaa turre jedhan keessaa dargaggoo Abduu Yaasin tokko. Abduun nama oggaa 20ti. Itoophiyaadhaa oggaa bahu namoota Saawudis geessina jedheeni. Doolaarii 600 kaffaluu dhafan walii galee turee jedha. Yaman hoggaan gahu garuu san dhiisaniiti mana hidhaana geessanii doolaarii 600 odoon ta'in doolaarii 1,600 kaffaluu qabdaa naan jedhan jedhe. Kaffaluu dadhabuu isaatiinis dararaa guddaan isarra gahuu isaa dubbataa qubni isaa dhakaachan rigamaa tures kana fakkaata. Yeruma maddi odeeffannoo AP'n gabaasa kana hojjechuuf hospitaala turetti namni tokko lubbuu isaa dabarte.